har afurri qulqulluu waa cimaa tokko nu barsiisa. Ameen. Abdattuumi. Afaan Oromoo kana monatti afur Oromiffa. Afaan Oromiffa kana natti gadhiisaa jira Waaqayyo. Ameen. Ameen jedha. Maal afaan isatu nu kenna miti? Afaan 72 akka dubbatan afaan irra namoota Yerusaalemitti kadhatan irra afaan kakaa eenyudha? Hafuura qulqulluudha bara. Ameen. Amaariffas Oromiffas dubbachuu hin danda'u. Amma Phexrosiif onnonfaa yommuu yeroo san namichi Yerusaalem deeme Kiristinnaa gara Itoophiyaa fide hojii ergamtoota boqonnaa meeqa? 8 irra jiraame? Siidaan Matsaaf Qidduusiin dubbistan. Meeqa irra jira? 8 hojii ergamtoota irra Yerusaalem deemeet sagadeetti deebi'eemi. Kanaaf afaan Itoophiyaa keessa dubbataman illee dubbachuu hin danda'u jechuudha. Kanaaf ameen jedhame daddabalee afaan isiniif haa kennu. Kana bakka itti jabaadhaa. Mee hundi keessan abdiin kutannu jedhame. Dabalaatti. Dabalaatti. Dabalaatti amale. Seetaan naa dhaga'u dabalaatti. Inaaftuu naa dhageessu dabalaatti. Dhukkubni naa dhaga'u dabalaatti. Rakkoo naa dhaga'u dabalaatti. Akkasi kunuun amma jinniin abdii kutateera. Mee abdiin kutannu jedhame. Har'a rakkoon keessanuu abdii kutatee deema. Ati abdiin kutattu ameen. Mee an abdiin kutadhu jedhame. Diinni koo abdii kutata jedhaga. Har'a jedhaga. Abdii kutachuun abdii kutatee deeme jedha. Maaliin? Maal ta'ee deema? Mee? Ameen. Jira Yesus. Jedhame. Yesus gooftaan. Mee abdiin kutadhu jedhame. Abdiin kutadhu jedhame. Maatoo kaafachaan. Ameen. Namni tokko har'a abdii kutachuu keessaa bahe. Abdii kutachuun abdii kutatee deeme. Ati abdii malee abdii kutachuu hin qabdu. Ameen. Abdiin qaba jedhame. Abdiin qaba jedhame. Kaatu namas. Ameen. Akka nama abdiin qabaannetti hin teessan. Ameen. Akka nama abdiin hin qabaannetti jiraattan. Ameen. Akka nama abdiin qabnetti hin hojjettan. Ameen. Jira Yesuus jedhaga. Anis jira jedhaga. Inni jiraannaan jedhi. Anis jira jedhiga. Ameen. Ati kabaddu yoo inni bade qofa inni immoo hin badu. Ameen. Hin badu sanyiin warra toloota. Hin badu jedhaga. Sanyiin warra toloota. Ameen. Inni gooftaa Yesuus qabu hin badu. Mee ani hin badu jedhaga. Meetti golfa. Yesuus gooftaadha. Hojii maannoo Yesuus jiraga. Ameen. Har'a mee afaanuma kanaan xumura warri xiqqoo na hubadhaashi ergaa miidiyaa kanaafis haaluma tokkoon jechuudha geessuudhaaf Yesuus gooftaadha. Ameen jedhame. Abdiin qaba jedhame. Abdiin qaba jedhi sirriitti. Bakka insa bakka magaalaa bakka. Kunu abdii guddaadha bara. Ameen. Abdiin qaba. Ameen jedhiga. Seexaanni kanaayyuu yoo dhaga gurra qabatee fi maqaa gooftaa Yesuus. Ameen. Matsaafa Qorontos boqonnaa macaafaa Qorontos boqonnaa 4 lakkoofsa 1 namni afaan Oromiffaatiin nu dubbistan jajjabeewwan 3 qophaa'a. Lammaffaa mee abdiin kutadhu jedhaa agasanii maal? Rivaanii kun namalee abdiin kutnu. Ameen. Ameen jedhaa. Namni fiigicha fide maal godha? Akkas kuteettara. Ameen. Namni gamoo wayillee hojjete rivaanii muree eebbisiisa. Ameen. Akkasi kaa atillee abdii qabda. Ameen. Abdiin kutu jedhame. Eshi macaafa Qorontos boqonnaa 4 isa lammaffaa Qorontos boqonnaa 4 lakkoofsa 1 namni tokko na dubbista. Ati immoo boqonnaa
afur lakkoofsa tokko ati boqonnaa isuma irratti lakkoofsa 7 ati immoo lakkoofsa 16 dubbista. Ameen. Ameen jedhaaga. Abdiin kutadhu jedhame jira Yesuus. Ameen. Mee maal jedha? Lakkoofsi tokko Ameen. Kanaafis akkuma araara Waaqayyoo fudhannetti yookaan argannetti hojii ergaa kanaa hojjechuudhaaf abdiin kutannu. Ameen jedhaa. Mee har'a abdiin kutadhu jedha. Ameen. Maaliif jedhe namichi kun? Ajaa'iba Phaawulos. Ameen. Maal jedhe? Egaa araara kana efa arganne hojii kana hojjechuudhaaf maal hin taanu? Tajaajila kana tajaajiluudhaaf maal hin taanu? Abdiin kutannu jedha. Tajaajilli nu tajaajilu tajaajila cubbuu waan hin taaneef abdiin kutannu jechaa jira. Ameen. Mee tajaajila an tajaajilu jedhaaga. Tajaajila araaraati malee jedha. Ameen. Tajaajila cubbuu miti jedha. Tajaajilli ani tajaajilu jedha. Ameen. Tajaajila jireenyaati malee tajaajila du'aa miti jedha. Ameen. Ameen. Akkas jedhe kaa isa boqonnaa 3 irratti yommuu dubbistan Qorontos isa lammaffaa boqonnaa 3 egaa tajaajilli du'aa sun jedha. Kakuu moofaadhaan. Tajaajila maali? Tajaajila du'aa. Tajaajila qubee kan maal irratti barreeffame? Dhakaa irratti barreeffame jedheet tajaajilli kakuu moofaa sun tajaajila du'aa akka ta'e nutti hima matsaafni jechuudha. Galanni Yesuusiif haa ta'u. Tajaajilli amma tajaajilu garuu tajaajila du'aa miti. Ameen. Tajaajila qubees miti. Ameen. Tajaajila hafuuraati. Tajaajila jireenyaati. Tajaajila araaraati. Ameen jedhaa. Kanaafuu waan araara arganneef. Ameen. Nama araara hin arganneetu abdii kutata jedhiin mees bire nama jiru. Mee araara argattee jedhiin ka? Akka argattanii amantan? Argattaniirtan? Kanaaf wanta abdii si kutachiisu hin qabdu. Ameen. Maaliif jechuun tajaajilli ati jalqabde tajaajila araaraati. Ameen. Araarri siif kennamee jalqabde. Mee araarri naaf kennameeti jedhaa ka? Jira Yesuus. Ameen. Tajaajilli ati tajaajiltu kana booda tajaajilli ati tajaajiltu tajaajila du'aa miti. Tajaajila araaraati. Ameen. Kanaaf lallabaan wangeelaa kamiyyuu tajaajilli inni tajaajilu tajaajila araaraa ta'uu qaba malee tajaajila du'aa ta'uu hin qabu. Siniif galeemi? Namni asitti dhufee hinduuta sin jedhee wasti lallabe kun tajaajila araaraati miti. Nu fuudhadhu jedhaaga. Siniif galeemi? Nama 5 gale? Siniif gale? ገብቷችኋል? Jira Yesuus jedhaaga. Anis jira jedhiga. Ameen. Wayne. Egaa jedha kitaabni. Kanaafis jedhee jalqaba. Maaliif? Mee kanaafis jedhame. Isiniif galee kanaafis jechuun bara kitaaba irratti yoo kanaafis hin jedhe sababaaf isinitti himaa jira miti. Sababa kanaaf. Kanaafis yoo jedhu Phaawulos boqonnaa 4 irratti boqonnaa 3 irratti waa'ee tajaajila lamaanii dubbateera jechuudha. Tajaajila du'aa fi tajaajila jireenyaa, tajaajila araaraa isaan lamaan kompeer gochaa boqonnaa 3 irratti dubbachaa dhufe boqonnaa 4 irra yoo ga'u kanaaf jedhe. Mee kanaaf jedha. Kanaaf jennaan kan durii gatteerta. Gin siniif galee namni tokko haasa'e garuu os hin jedhe nagara dubbii dubbateessa maal godhe? Diigeera. Faalleesseera. Kan biraa? Jijjiireera. Bakka itti galchaawwan barbaadan. Garuu sun hafu. Ameen. Jira Yesuus. Anis jira. Isinoo? Jira jedha. Maal jiran? Ajaa'iba bara. Yesuus gooftaadha. Kanaafis jedhee jalqaba Phaawulos. Kanaafis
akkuma araara waaqayyoon fuudhametti hojii ergaa kana hojjechuudhaaf abdii hin kutannu jedha. Kanaaf abdiin qabda. Ameen. Ameen jedhime. Abdii qabadheera jedha. Ameen. Jireenya argadheera jedha. Ameen. Amma kan tajaajilu jedha. Ameen. Ani jalqaba jedha. Ameen. Araara argadhee warroota araara arganneef hin tajaajila jedha. Ameen. Araara argachuuf miti. Isiniif galee araara argattaniirtan. Ameen. Kanaaf akka nama araara hin arganneetti abdii kutachaan tajaajilu. Ameen jedhika. Jira Yesuus hin jettu. Anis jira jedhika taanis. Jira Yesuus jennaan atis jirta. Ameen. Waan jirtuuf jira jette bara. Waan hin jiruuf jira jedhe jettu. Jira. Innis jira anis jira. Ameen. Yesuus gooftaadha. Kanaaf abdii hin kutannu. Phaawulos abdii hin kutannu kan jedhe sababa sadiif jechuudha. Ameen. Sababa meeqaaf? Sadi. Sababoota gurguddaa sadi qaba Phaawulos abdii hin kutannu kan jedhe. Tokkoffaan araara waaqayyoo waan arganneef. Araara eenyu? Inni lakkoofsa tokkorra jira jechuudha. Boqonnaa 4 lakkoofsa tokkorra. Araara waaqayyoo waan arganneef kana booda tajaajila kana tajaajiluudhaaf maal hin goonu? Abdiin hin kutannu. Tajaajila qubee miti, tajaajila kakuu moofaa miti kan tajaajilaa jirru. Mee tajaajila kakuu moofaa miti kan tajaajilu jedha. Tajaajila araaratan tajaajila jedha. Kana booda jedha. Namni na tajaajilus kan ani tajaajilus tajaajila araaraa ta'uu qaba jedha ka. Ameen. Lallaba du'a, lallaba cubbuu, lallaba hinduuta, lallaba hiniyyoomta, lallaba waan akkanaa kana hin dhaga'u jedhame. Waaqayyoos hin dhaga'u, lallaba akkanaa hin dhaga'u jedhame. Si dhagaa, na dhagaa jedhame. Abbaan kun hojii jira. Ameen. Lallaba akkanaa dhaga'uu qabda. Waaliif araara argatteerta. Ameen. Kana jechuun maal jechuudha? Tajaajilli abdii nama kutachiisu jiraachuu hin qabu. Tajaajiluus hin qabdu, tajaajilamuus hin qabdu. Ameen. Jira Yesuus. Ameen. Inda bal'aama. Ameen. Inda bal'aame. Dabalaa deemnam. Tajaajila abdii nama kutachiisu hin tajaajilu. Ameen. Tajaajilli kakuu haarawaa kun jedhame. Tajaajila araaraati jedha. Tajaajila abdii nama kutachiisu miti jedha. Tajaajila nama abdii namaaf abdii kennuudha. Tajaajila nama abdii hin kutachiisne, tajaajila nama gara fuulduraatti adeemsisuudha. Kan nama dadhabsuu miti. Ameen. Tokko siif galee amma asumatti taa'eet tajaajila abdii si kutachiisu sittiin. Phaawulos tajaajila abdii hin kutanne. Ameen. Tajaajila araaraa jalqabneerra. Ameen. Abbaa keenya wajjin araaramneerra. Ameen. Waaqayyo dhiifama nuuf godheera. Ameen. Waaqayyoon waliin araarameera. Ameen. Tajaajilli kana. Ameen. Warra araaramneefoo kotta. Waaqayyo karaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin isin waliin araaramuudhaaf. Ameen. Ameen jedhame. Ni barbaada. Balballi banaadha. Ameen. Kanaaf Phaawulos maal jedhe? Sababni abdii hin kutanneef inni tokkoffaa tajaajilli amma jiru kun tajaajila maaliiti? Araara jedhame. Araaraatiif illee Waaqayyo isaa eebbisu. Ameen jedha. Maqaa gooftaa Yesuusiin. Ameen. Ifti naannoo sanirraan ba'a. Ameen jedha. Biyyattii kanaaf ifti guddaan tajaajila san keessaan ba'a. Ameen. Tajaajila araaraati. Ameen. Tajaajila araaraa. Ameen. Mee tajaajilli koo kana booda jedha. Jireenyi koo kana booda jedha. Ameen. Jireenya araaraati jedha. Ameen. Ameen. Waaqayyo wajjin araarameera. Wayni. Isiniif gala. Yommuu addaan balleessu san Waaqayyoon akkana godhe. Akka ergamaan Waaqayyo Kiruub jedhamu miti. Saif mirne baalo. Goraade jedha baqa. Billaa ta'ee seefii isa guddaa ibidda jechuudha gaggara gartu jedhaman. Bammitti galabaabbata. Ofii zoorti isheen. Si argannaan morma sirraa burti. Ishiidhaan akka eegu godha jedhe. Siniif galee ati Waaqayyoo tuquu dhiisi.
waaqayyoon wal arguudis balbala san hin geechu. Gooftaan Yesuus dhufee balbala san bane. Ameen. Waaqayyoo akka wal tuqxu si godhe. Ameen. Mirga waaqayyooti akka teechu si godhe. Ameen. Kan fagoo jirtu abbaa isaatti si dhiyeesse. Ameen. Wayne Phaawulos akkana jedhe Xiimotewos irra yommuu dubbatu inni jedha iddoo namni kamuyyuu bira hin geenye miti ifa guddaa keessatti ifa dinqisiisaa keessa ta'a jedha. Ameen. Eenyumtu isa bira ga'u ati geessee moo hin geenye? Yesus bira. Ameen. Gaera jedhika. Kan jaaladhu ani isiniif galeeme. Ameen. Ina ሙዚቃ እኮ ሰይጣን አቢዩዝ አድርጎ ነው ወደዛ የወሰደው እንጂ ዋቄፈታ ሚቲ ዋቄፈታ ጀቹን ወረገኛ ሚቲ ሲሊፍ ገለ ይዋቄሳ ዋቀዮ ዋቄሳ ሚቲ ሉሲፈር ከነ ዱር ሚቲ ኦሶን ኩፊን ዱራ ኢሳ አርገቴ ከና ዋቄፈና አርገቴ ሰና ገረ ማለት ይጅጅር ገረ ሲርባት ይጅጅር ከናፍ ይራፉዳን አሜን አሜን ጀደጋ ገኘ ሞንገኘ ኤኙ ቢራ ኢየሱስ ቢራ ገኘ ሞገኘ ዋቀዮ ቢራ ገኘ ኦገኘ ጎራኮ ቢራ ገኘ ኦገኘ ኤስ እረናሳሚ ገኘ ኦገጋ ጀዲ አሜን እራፉዳ ተሳ ቀበ ሰይጣን ሶባ ኪጂባዳ ቱጀዳ ኪጂባዳን ቀቡ እራሳም አሜን እኔ ሃይማኖት አልወደውል ኢትዮጵያ ወቤክተን ነቲ ፈየደማ ዋቀዮን እንፉደተን አሜን ኦጅብቴሞ ዲሱ እንደንደሳ ዋቀዮ ሙሴዳን ካንሳ በከነ ዲሲ አኒ ሰበብ ይራራተን ስሙ ደጀደም ድርቀምቴቱ ፈረንጂኑ ነደገስ ኦ ደገስ ገሩ አቲሞ ደገስ አሜን ማሪፍ ተጃጅል ሊቆ ተጃጅል አራራት አሜን ጀሪካ ከና ዋቀዮ ላል ስርት ረድርጋቴ ሆማ በቃ ፍሪ ነው የምትሆኑ አሜን በቃ ቢሊሰው ባተከንት ቢሊሰ ባቴቲ ኢየሱስ ቤት አከመራታት ትጅራተ አከ ማለት እንዴ ማሊ ማርቆስ ወንጌል ማርቆስ በቆና ለማፍሰድ ዱቢሳሜ ፍሮን ኢሳ ማቲን ኢሳ ነሚቺ ኩመራቴ ረጀደኒሚ መራታ ክየ አሜን አሜን ጀዳጋ መራታኮ ቀር ፍሪታ ይጅራት ናምኒ ጋልጋላ መናቲ ጋላ ኢኒ ጋራቲ ባ መራታ ደመለ ኩና ማረ ነው አሜን ፍሪዳ በቃ ኢየሱስ ዘና አሜን ዘና ጀሪንጋ ምናማ ቆቆቆ አሲባተን ያመሲን ጋራቲን ባቱ ጋራም ደምቱ እሺ የሞ ፈከኛ ወልዳ ዱፍተን ጆለን አማስሉስ ጀርተን ሃቲ ከሰን ካቴ አሲወቀል አይ አሱማን ቡላጀቴ አሱማቴሳ እኒ በሪሳን ፋሲካ ከበጁዳፊ ማሰኖ ደመኒ ማና ቁልቁሉማ ደመኒ ኢሳኖ ከረመና ከረናቹ መታየር ሃቲዩ ደገቴ irti አገመና ገልቴ እነችታ ጎያ ሰዲም ፊሮታ ኢሳቢራ በርባዴ ማሊ ጉርባ ጀቴን ማሊን ጀዴን እንሶዳታ መራታን ክይ አሜን ዱጋቲ ትዱፍናን ሃዳ ባምቤ ኩኒ ማሊ አናፋ ባንክ ሲበርባዳ ጅሩ ማመን አባንክ ያ አኒ ማና አባኮ ተንጅራ ሲቱ አባኬ ወላለ ጀሬን መራታ አሜን አሜን ጀራጋ ኖርማል ዱጋራቲ ነምኒ ዋንፌ ሲንጀቹ ደንዳ አሜን ኪያሲንከን ከነማስ ካና በቃ ነው እኙማንኩ ነማስንቱኮ ናምኒስ አከናቱኮ ከሲ ገለን ኢየሱስ ይፋተው ከናፍ አከነም ጳውሎስ አከነ ጀደ ከናፉ አብዲን ኩታዱ ማሊፍ ተጃጂላ ናፍ ከነመ ተጃጂላ አራራት ጀደ አሜን ነሙ ዱፌ ነቲ ሙርቴሱ እንደንደው ነምኒ ቶኮ ዱፌ ነቲ ፈራዱ እንደንደው ነምኒ ቶኮ ዱፌ አና አደቡ እንደንደው ማሊፍ ተጃጂላ አራራ ቀበኔ ሜ ተጃጂላ አራራን ቀበለ ጀዳ አሜን ዱጋን ሲኒተም ሃውስሆልድ ኦፍ ጋድ ቸርችን ኩን ማቲ ዋቀዮ አሜን አስከሰቲ ነምኒ ጪማን ማቲ ዋቀዮቲ ነምኒ ሞ ሀፉራን ደደበል ማቲ ዋቀዮት አሜን ኤኙምቱ ፈረዱ ሚርገስ አንጎስ ይንቀቡ
hoo faradees beekumsa gadi aanaa waan qabuuf walitti hin faradina. Ameen. Maaliif tajaajilli kennameeyyuu tajaajila maaliiti? Walirra darbita. Ameen jedhika. Walirra taraa tajaajilta. Araara gochaa obboleessa akka wajji araaramaa akka Waaqayyoon karaa Kiristoosiin sitti araarame ati immoo obboleessa kee wajjin. Ameen. Kanaaf jedhe Phaawulos abdiin kutadhu. Tajaajilli nuuf kenname tajaajila maalidha? Tajaajila araaraati. Kanaaf tajaajilli nuuf kenname tajaajila araaraa waan ta'eef abdiin kutadhu. Lammaffaan immoo lakkoofsa. Ameen. Ameen jedha. Ameen. Qoome sinifan dubbisa sirriitti dhaga'a. Waan yellasiisaan namni dhoksaatti hojjetu garuu ifneerra. Ameen. Kana ifa jedhe lakkoofsa 3 wangeelli nuyi lallabnu jedha. Yoo haguuggame immoo warra karaa badiisaa irra jiran duwwaadhaaf haguuggame. Ameen. Siif ifa jechuudha. Ameen. Ameen jettanii. Kanaaf tajaajilli nuuf kenname tajaajila maaliiti? Lakkoofsa 7 irraa dhufeet Phaawulos akkana jedha. Ammas jedha miti. Lakkoofsa 7 eenyu dubbisa? Mee dubbisi. Ameen jedhame. Ammas nuyi jedhame. Wanta gati jabeessa akkasii fudhanne. Akka qodaa suphee. Akka qodaa supheetti jettani. Kana eeguudhaaf humna gararraa kan keenya otoo hin ta'in kan Waaqayyooti jedha. Ameen. Ameen jedhame. Amma nuyi warri wanta gati jabeessa akkasii fudhanne kun. Ameen. Akkana jedhe በአማርኛው እንደዚህ ይላል ብቃታችን ከእግዚአብሔር ነው jedha. Ameen. Ameen. ብቃታችን ከማን ነው? ጀቡማን keenya eenyurraa? Cimini keenya eenyurraa? Akkana jedhe maaliif Waaqayyo cimaa nu godhe jedha. Suphee kana keessa jedhe wanta gatii qabu tokko kaayeera. Ameen. Suphee kana keessa Addaamin Waaqayyo seera uumaa boqonnaa tokko lakkoofsa 26 nama akka fakkeenyaa fi bifa keenyaa maal agennu haa uumnu jedhee erga uume booda maalirraa tottolche jedha. Biyyerraa kuni biyyerraa kan tottolchame supheedha jedha Phaawulos dhufe. Maalidha? Supheedha. Garummoo suphee kana keessa maal kaayeera? Mee ameen jedha. Mee namni birrii 100 qabu akkaawuntii keessa. Sinin gaafadhu. Sinin gaafadhu. 100 Waaqayyo irraan siif dabala. Eshi kuma zanni hin baaste. Eshi kuma 50. Kuma 20. Ndoksitanii. Sinin gaafadhu bar. Fidi sin jedhe. Eshi jira Yesuus. Ameen. Maaliif manan keenya birrisan? Maaliif? Si jalaa bada. Miti. Wanta gatii qabu tokko. Okay. Namoonni baankii hojjetan yookaan immoo information baankii qabaatan. Irroo hin beektaami? Namni warqii fi daayimandii qabu eessa kaawwata? Kaaznaa keessa kaawwata. Yoo kaaznaa san amanuu dide immoo wotaaddarri information hin qabdan. Baay'ee dubbii isaa sirriitti waa baay'ee akaadaamikaalillee sirriitti ishi. Namni warqii baay'ee qabu eessa kaawwata? Giraamaan mazzansiisee eessa kaawwata? Baankii kaawwata. Waaqayyoon garuu wanta gatii qabeessa kana fide kaasnaatti hin qollafne. Suphee kana keessa kaa'e. Ameen jedhiga. Wanta gatii guddaa qabu. Tajaajila araaraa kana. Tajaajila isa guddaa kana. Ameen. Eessa kaa'e? Suphee keessa. Eenyu abdate? Abdate jedhiga. Kanaaf abdiin kutatiin. Waaqayyo wanta ameen gati qabeessa si keessa kan kaa'e si abdatee osoo hin ta'in eenyu abdateeti? Of abdateeti jedhiga. Ingaluduni manako ingaluduni manako ingaluduni. Ameen. Ingalu jedhaga. Iti? Mee namni warqii dagoogoo keessa kaawwatu jira?
Dagogoo beektu? Hin beektani? Mee namni beeku? Ani nan beeka. Akkas ijoolleen baadiyyaa akkas jiraadhaame. Abaate የኢትዮጵያ የጀርባ አጥንት ገጠሩ ክፍል ነው። እሺ እንዳይመስል ድንጋይ በልታ አትኖርም አዲስ አበባ ላይ አቹማ ዱፋ ጣፊን ሚቲ ደጎጎ ሰንኬሳ ጣፊን ዱፋ ቀማዲን ኢለ አቹማ ኬሳ ሰፈረሜ ዱፋ ኦኬ ነምኒ ጎተራ ቀቡ ሜድ ጎተራ አርጊተኒ ቤቱ ሜ አማ ወርቂ ጉዳ ዳይመንድ ቀብደን ጎተራ ኬሰን ኬሱ ማሊፍ ሽፍታን ዱፌን ፉዳት አሜን namni dhufee siin saama kanaaf waan sodaattaniif odoo tokko dhufee amma dagogoo okkotee kana keessa warqii kaawwatta tokko dhufee uleedhaan odoo dhahee hoo hin caba wanti sun Phaawulos akkana jedha waan hundaan hin dhiibbamna malee maal hin tennu hin kufnu jedha ameen eenyu si utubee si qabe mee waaqayyo jedha kanaaf Phaawulos abdiin kutadhu jedha ameen tajaajila araaraa kana waaqayyo mataa isaa harka isaa abdatee suphee kana keessa kaa'eera. Wayne siif galee maaliif seeti? Kanaaf wanta gati qabeessa waan si keessa kaa'eef waaqayyo dhakaanuu akka hin dhoofne si eegame. Dhukaas illee akkas hin arganne godhame. Ameen hin jetture. Maaliif si keessa wanta gati qabeessa waan kaa'ee jiruuf. Ameen. Tajaajila araaraa si keessa waan jalqabeef. Ameen. tajaajila araaraa siin waan jalqabeef waan gati qabeessa si keessa suphee kana keessa waan kaa'eef waaqayyo suphee kana hin eegamen. Phaawulos Roomee boqonnaa 8 lakkoofsa 10 akkana jedha. Hafuurri Kiristoos Iyesuus du'aa kaase sun jedha. Qaama keessan keessa yoo jiraate qaama keessan isa du'u kanaaf maal kennaaf? Maachaa kaataataata. Amen. Qaama kanaaf maal kennaaf? Jireenya. Namoota guguddoo nama Waaqayyoo warroonni Ingiliffaa fi kitaaba afaan Amaariffaatiin Oromiffaan afaan Oromiffaatiin hiikkaan isaa hojjetamnee hin beeku. Joseph Prince jedhamu tokko hin beektu. Diimaadha namichi. Akkuma kiyya kana gaa. Umriin isaa garuu 70 ga'ee fakkaata. Nama guddaadha namichi. Anuma fakkaata shabala. Maalige maalire inni na yaaddeessu maalire maalire inni na yaaddeessu maalire gati koo Yesuus maalore tumure maalire inni na yaaddeessu maalire ambogora kusu maalire maalire inni na yaaddeessu maalire gati koo Malire, endine yaades malire, ambagura kus malire, waine, endine yaades malire, gadiko Yesus bandora tumure, malire, endine yaades malire, ambagura kus malire, endine yaades malire, gadiko Yesus bandora Malire, endine yaades malire, ambagura kus malire, endine yaades malire, gadiko Yesus bandora tumure. Murtemu iliko, akach pe chalti, panako jamesa, akabo pati, arre ranavisa, malire. Endine yaades malire, kago one bus malire, endine yaades malire, gati ko Yesus tu panora tune, ulga masisa, naftae gota, mitti kuniliko, akan kufe chamniti. Anako jabesa akaboro pati karera na pisa malire endina yaades malire kagogo na dos malire endina yaades malire
Gatiko Yesus tu pandora ture. Aha. Akkan kufee hin cabne. Akkan kufee hin cabne. Faana koo jabeessa. Maaliif akka kuftee hin cabne si godha? Maaliif si utubee si qaba? Waan gatii qabeessa tajaajila araaraa si keessa waan kaa'eef. Sim jettee zammarii naafoo. ትፈልጋለህ እንዳለው ልጅ ዝም ብላ ሲፍ ገሌ አሜን ማሊፍ ኡቱቤ ሲገባ አካ ኩፍቴን ጫምኔፍ ጳውሎስ አገሬ ዋኑንዳን ሂንዲ በምነጀት ገሩ ማሊንካን ማሊፍ ተጃጅል አራራ ከና አሜን ሱጴ ከነ ኬሰ ካየራ አሜን ወይኔ ጅራ ኢየሱስ ማሊሬ የተቃሲዮ ባቷ መቤተ አንከ አሜን Amen. Ibeedhaan hin duutu. Amen. Waan Waaqayyo siin jalqabe siin fixee deemta. Waaqayyo waan siin jalqabe siin fixee deemta. Amen jedhika. Ani amma Itoophiyaa irra jechuudha. Amen. Waaqayyo jijjiirama guddaa fidda waan naan jedheef kana fixuu malee hin deemu. Amen. Waldaa qofan sa'i mar masaraa mootummaa. Amen. Asii haga Gibxii. Amen. Nama hiikaa naa hojjetu qabe Keeniyaa dirasii. Amen. Amen jedhika. Nanne manan hojjedha. Amen. Waaqayyo tajaajila araaraa kana na keessa waan si keessa kaa'emi na keessa kaa'ee jedhame. Isiniif galee gaaf tokko Yesuus qabuudhaaf dhufan namoonni. Qabuudhaaf dhufnaan abbaan isaa tajaajila araaraa isa keessa waan kaa'eef eenyu barbaadda jedheen. Masaaraa qabatanii baraammaa teekwaandoo zamana kanaa fakkaatanii dhufaniitti dhaabbatan. Eenyu barbaadan jennaan Yesuus barbaadna jedhan. Ijji qabameera kalaal wangeelli keenya yommuu dhokate eenyuuf dhokate jedhe. Warra gooftaan qabne warra badaniif jedhe. Warra amanuuf garuu maalidha? Ifa. Eenyu barbaada jedhe Yesuus jedhe. Ana jennaan duubatti deemtee gufte. Ameen. Har'a wanti si ajjeesuuf dhufe. Ameen. Ameen. Ifa yootti gadhiistuun kufa. Dhugaa yootti himtuun kufa. Tajaajila araaraa kana yoo itti himtu hin kufa. Yesuus hin barbaanna jedhan. Anuma Yesuus jedhan fayyisaan anuma jedheen kan. Fayyisaa addunyaan jetture. Akkasi. Ameen. Akkasi fayyisaa addunyaa gooftaa Yesuus. Ameen. Kanaaf ana jennaan kufan. Maaliif tajaajilli araaraa isa keessa jira. Ameen. Namuu dhiibee isan kuffisu. Ameen jedhika. Yesuus gooftaadha. Tajaajila araaraa kanaaf hin dhiibbamna malee kufnu jedhe. Eshi lakkoofsa 8 irratti immoo lammaffaa sababa lammaffaa isaa dubbata. Abdii hin kutannu jedha. Maal hin kutannu? Abdii hin kutannu. Karaa hundumaan hin rakkanna garuu badduu hin baanu. Waan goonu hin wallaala. Garuu abdii hin kutannu. Waan goonu wallaaluu dandeenya. Fakkeenyaaf yeroo tokko waan gootuu wallaalta miti. Waan godhuu wallaaleen jettaami. Waanuman ta'uu wallaaleen jettu. Yeroo sanis tajaajilli araaraa kun waan nu keessa jiruuf jedhe deebiseen nu dhaaba jedha. Deebinee dhaabanna jedhe. Deebinee karaatti galla jedhe. Deebinee hojii keenya hojjechuu hin dandeenye jedhe. Araarri Waaqayyo nu keessa kaa'e kun ameen carraa nuuf kenneetti deebina. Kanaaf abdii maaliin goonu? Hin kutannu. Nu dhaaba. Nu qaba. Karaatti nu deebisa. Ameen jedhaaka. Ameen. Jira Yesuus. Ameen.
Kanaafuu maal hin kutannu? Abdii hin kutannu. Waaqayyo waan kabajamaa nu keessa waan kaa'eef. Suphee kana keessa waan kaa'eef. Wayne. Ameen jedha. Maal jedhe Phaawulos? Waan goonuyyuu yoo wallaalle maaliif? Nuti waan goonu wallaala malee abbaan keenya waan godhu wallaalu. Ameen. Waan siif godhu wallaalu. Ameen. Waan inni ani waan ani siniif godhu nan beekaa jedhe situ hin beekne malee inni waan sii godhu hin beeka. Ameen. Situ waan hojjetu wallaalte malee yeroo sanittu Waaqayyo wanta siif laalee jira. Ameen. Waan sii gochuu barbaadeetu jira. Ameen. Tuqiitii nama si maddii abbaan kee jedhin waan sii gochuuf barbaadeetu jira jedhin. Ati waan san wallaaltus jedhin. Yoon beeknes jedhin. Abbaan kee garuu hin beeka jedhin. Waan gaarii siif yaade jedhin. Ameen. Kanaafuu abdiin kutatin jedhin ka. Ati waan gootu wallaaltus abbaan kee waan siif godhu hin wallaalu. Ameen. Ameen jedha. Abbaan kiyya waan naaf godhu hin wallaalu jedhame. Anatu wallaalee malee jedha. Inni waan siif godhu. Fakkeenyaaf namni tokko maali abbaa godhu kana keessa maaliif akkana na goota? Maaliif asii na dabarsita? Maaliif akkana maaloo waan godhu wallaala jedha. Akkasii situ wallaalee malee ani siifan beeka siin jedha. Ameen. Siif beeka jedhi nama si maddi jiru. እግዚአብሔር ያቀልሃል። አሜን። ስለዚህ አንተ አታውቅም እንጂ እግዚአብሔር ምን ሊያደርግልህ እንዳሰበ ያውቃል። አሜን። ስለዚህ እሱ ላይ ተውት። ለኮፍሰ ቁደጃ ካናፊስ ኑይ ሞቱማ መቱማ አብዲ ሂንኩተኑ አሜን ከነካ ማል ጀዴ ከናፊስ ኑይ መቱማ አብዲ ሂንኩተኑ ማሊፍ ነሙማን ኬኛ ኢኒ በኬቲ ሙለቱ gadi dhumaa yoo adeeme iyyuu namummaan keenya inni keessaa har'aa boru haaraa hin deemaa. Ameen. Haaromfamaa deemaa. Ameen. Maal jechuu isaati? Abdiin kutadhu jedhe. Maaliif? Inni namummaan supheen keenya kunuyyuu osoo dadhabaa deeme moo jedha. Keessa immoo namni tokko hin jira jedha. Ameen. Baay'isaa galata kee. Baay'isaa galata kee. Namba isa galaki, abet. Namba isa galaki, namba isa galaki. Orman. Kuno galatake galata. Kuno galatake galata. Kuno gilase galata. Kuno galata ke galata Dawiti sirbe kula Waaqesu ilkomari Kandanu ta efedu fasa Olfenese fi yomogangeti Garaneti fasa Olfenese fi yomogangeti Kuno galata ke galata. Ay Phaawulos ajaa'iba barabe. Namummaan keenya irranaa kuno osoo gadi deeme jedhe. Osoo moofaa deeme jedhe. Kan keessa jiru tokko jira. Ameen. Inni immoo haaromfamaa deeme jedhe. Ameen. Ameen jedhe. Ameen. Expired date qaba. Asitti yoo expired date argate yoo ta'e kan keessa tokko jira moo inni guyyaatti maal ta'a deema? Haaraa deema. Ameen. Kanaafuu abdii hin kutadhu jedhaaka. Abdiin kutadhu jedhaaka. Siniif galami.
tokkoffaa tajaajila araaraa waan arganneef. Ameen. Lammaffaa Waaqayyo of abdatee tajaajila araaraa kana suphee kana keessa waan kaa'eef suphee kana immoo utubee qaba akka kufu hin cabne. Kanaafuu abdii maaliin godhu hin kutannu. Inni sadaffaa immoo supheen kun yeroon isaa ga'ee moofa'aa dulloomayyuu osoo deeme jedhe nummoo keessa keenya nama tokko jira, nama haaraa jedhama. Ameen. Nama lammaffaa dhalate inni keessaamu guyyaa guyyaadhaan maal ta'aa deema. Kanaafuu haaraa deema abdii ka'a olka. Ameen. Mee abdiin kutannu jedha jira Yesuus. Ameen. Anis jira jedha ka. Anis jira jedha. Yesuus gooftaadha. Mee abdiin kutadhu jedha. Ameen. Tajaajila anaaf kenname tajaajila araaraati jedha. Abbaa koo jedhi wajjin Waaqayyo wajjin hojii Kiristoos fannoorra hojjateen araarameera jedha. Kanaafuu jedhiga abbaa kiyya wajjin lolli hin jiru jedha. Araarri bu'eera jedha. Afaan kootii jedha dubbiin du'a dubbiin cubbuu hin ba'u jedha. Boo'ichi hin ba'u jedha. Kolfatu ba'a jedha. Sagalee araaraatu ba'a jedha. Maqaa gooftaa Yesuusin isiniif ta'eera. Kanaaf booda sagalee kufaatiin haasoftan. Kanaaf booda sagalee dadhabbiinsaa hin haasoftan. Sagalee dadhabe jedhu hin baastan. Maqaa gooftaa Yesuusin hafuurri isin keessa jiru qaama keessan kana jajjabeessaa deema. Waaqayyo waan kabajamaa isin keessa kaa'eera. Tajaajila araaraa isin keessa kaa'eera. Kanaafuu Waaqayyo kanaaf isin utubee qaba. Ameen. Mee Waaqayyo jedha waan anaan jalqabe anaan fida jedha. Kanaaf abdiin kutadhu jedha. Wanti baay'een na dhibus hin kufu jedha. Cabeen badu jedha. Na keessa waan kabajaatu jira jedha. Gatii waan qabutu jira jedha. Tajaajilli araaraa na keessa jira jedha. Ameen. Maqaan kee ulfaatu. Abbaa koo Waaqayyo maqaan kee ulfaatu. Yesuus gooftaadha. Hafuurri qulqulluu isin jabeessa. Isin gargaara. Ameen. Qaamni keessan kun jabaatee hojii Waaqayyo akka hojjetu godha. Fayyaan isiniif kennameera. Hafuurri qulqulluu qaama keessan duukanaaf jireenya kennaaf akka jedhe maqaa gooftaa Yesuusin namoonni dhukkubsatan hamma Waaqayyoon waan jabaa waan gati qabeessa tajaajila araaraa waan isin keessa kaa'eef qaama keessan duukanaaf jireenya haalaatuuf hafuurri qulqulluun qaama duu keessaniif ameen jedha. Ameen. Namni harka kaleen keessan dhukkubsatan namni gurri keessan dhukkubsatan amma hafuurri qulqulluun wanti jabaan isin keessa waan jiruuf abbaan keessan tajaajila araaraa waan isin keessa kaa'eef qaama keessan fayyiseera. Ameen jedha. Warri amantan ameen jedha. Warri dhukkubsatan ameen jedha. Har'a hafuurri qulqulluun qaama keessan du'uuf jireenya kenneefiira. I hope nan amana namni as keessa jirtanis namni miidiyaadhaan hordoftanis hafuurri qulqulluun qaama keessan duukanaaf amma Waaqayyo waan gati qabeessa tajaajila araaraa qaama keessan keessa waan kaa'eef hafuurri qulqulluun qaama keessan du'e saniif jireenya hin laataaf. Maqaa gooftaa Yesuusin kun isiniif haa ta'u. Ameen.